Akkini jiru Rabbiin jedha. Qabeeyyaa ilma Aadam. Almaalu maalii qabeenyinis qabeenya biyyaa. Khawaarijaa mititti beeknaa beeki yeroo san keessatti. Khawaarijaa janiin ummata nabiiti. Kaafiraa wajjiniin itti tumsaniiti. Jeetiin awwanni niin dhaamu nama xiqqaa guddaa dhufee dura laalu kaayoo teenya hundaa jee yoo nu keessa arkee bifa khawaarijaa jeeti yeroo san dhiifnaa yookiin firraa dhiisaa dubbii ajaa jeeti waan akkanaa. Yoo dhuftanii nu gartan jettan. Waan ijaa miti jee waan hin gaa. Amma kan jamal oduu gartee lubbuu irra baaftan. Dubbatin qabar waan tiyyatan haffasanii lalla. Isin faan darasaanuma qaraatanii ummata muslimaa samaa basaastanii waan ittiin daleene maarraa qaraatanii jecha rabbii guddaa kani dhageessanii kani rabbiin jedhu sabbaa keessatti lima taquuluuna aayatachi guuti walgahii godhaniiti ni ajjeefna moo ajjeefnu irra si mari'atanii yoo walaloo nurra baasuu baate hin ajjeefnu yoo walaloo nurra baase immoo ni ajjeefna jedhanii akka walaloo isaan irratti hin baafne naan jedhe. Siidhaan malee. Aha, seellaan irra baasuu ni taate akkasumatti hin yaadadhe. Afuma alfaati. Hogguusumaan yaadadhe. Qalama hogguusumaan as fudhadhe. Kadagayaa jirtan dubbii isaati Jamaalaa Jijjaa maqaa isaati. Aanaa jaarsootti dhaloonni isaati ammaas laafin fadho biitti isaati. Islaamummaadha amantiin isaati ahlu sunnaadha aqiidaan isaati.